jette bishaan naannoo bareedaa kanatti galtee jirti. Amma jechuudha. Akkamii garuu manni kiraayiin bishaan naannoo kana? Asiimu. Baga naannoo sanaa baatan ishii baga iddoo arii fi iddoo bareedaatti galtee jirti jechuudha amma. Waan ajaa'iba baay'ee bareeda naannoo isheetti galtu gibbii isaa bichaanu. Baqa. Konkolaataa ishiillee asuma kee dhaabbatti baajaajii ishii gara fuuldura immoo qunca gurgurtee konkolaataa kan biraa bituudhaafi dhirsi ishiin oofa waan ta'eefi dhirsi akkas bareedu baajaajii hin oofu si laawu makiinaa oofa malee makiinaa mala. Miti baajaajiidhaa hin malu dhirsi koo ichaarsa argitanii 150 irra keessa. Ugaa kuma baay'ee bilchaata malees maamu. Maaltu isaan qixxaata koo birriin kumnu? Humtuu? Naa kunoo mana tol seenaa irra kota bunannaa danfistu siin waamna baqa. Haayyee jarra jirtu hordoftoota YouTube channel kiyya akkam jirtu nagaa keessanii. Aanaaf kakuu baay'ee nagaa keenya galata waaqaa haa ta'u. Akkam sinne har'a bakkaan jiru bishooftu jedhama. Bishooftu dhufeen jira jechuudha daandii daawwadha karaarra. Nama eegaan jira daandiirra taa'eeni. Kuno daandii bishooftu beekuu dandeessu bishooftu keessan jira. Bishooftuun akkuma magaalaa amboo daandii ishii tokko qofaadha. Baay'ee dhiphattuudhaan siniin jedha. Nyaama sa'aatiin 6 ta'u keera guyyaa keessa sa'aatii 6 ta'u keeraa siniin jedha bakka kana karaa taa'een nama eegaa jira. Karaa gubbaa taa'een nama eegaa jira. Nama an eegu immoo siniin agarsiisaa jechuudha viidiyoodhaan. Eessa akka dhufe siniin agarsiisaa maaf garuu obsaan na eega. Bishaanii eeguudhaaf jechuudha sa'aatii meeqa akkan ture dhugaa waaqarree ganaa gara sanaa dhufaa jirti ganaa reef jechuudha. Mucaan nuna rakkisti dhugaa waaqa. Liishoo! Lishaana nageessu mootii isaawu jazabdu wayi. Kun nagara sana jirti la. Daandii addaan qaxxaamuruuf illee bishooftuun kun baay'ee nama rakkisa karaansa tokkitti waan ta'eef baay'ee dhiphaadha. Hin dhuftu! Daandiin qaxxaamura. Daandiin isaa baay'ee nama waan nu ajajanne ilaala biyyi kun biyya kuduraa fuduraa waan ta'eef bishooftuun akka ajaa'ibaatti lishaaniin nu ajajjeerte jechuudha. Bishooftu biyya ishii waan ta'eef isheen ispiriisii kana jaallatti ani garuu abukaadoo duwwaadha waanan jaalladhuufi bakka. Na kana fataayineeti baqa. Inaafaa immoo dugda sinaa kutu qabgodhe. Silaa inaafaa magiisa. Ani sinan dhufa dubara. Inaafaa saani. Ani sinan dhufa dubara. Ani nan dhufa. Inaafaa biyya galii nan dhufa kootaa dhugabii. Dhuguma garuu nama inaafsisa barbiyyi ofi. Amma anumaa bade akkanatti teenya too biddeen duwwaa nyaannee ni binnaa inaafaa. Barbarree ofiitu. Namatti tola kanaaf jenni inaafaa gaarii inaaftanis yaa'u biyyi keenya baay'ee gaariidha biyyatti galuunis biyyaan gaafa geemmoo hin dhuftuu siniin jenna. Naaf lishaan fataa inni beekaa maal godhure. Juusii keenya illee. Lafnosa kana immoo galee nyaachuu. Waa isheen bitatti argitanii diriirfadhee galee taa'ee nyaadha. Nyaachuun qabaa jettee. Aaniin ni namne, buusii ni namne, abukaadoo ni namne, paappayyaa ni namne.
Mangoni nafne. Nagade ba e nagade ni galle yana ke setti. Nu e ga le maninyo manetti gana. Waldani itana mamma kunu. Si mani karichi garo ga nagade ni mabusa mo atte dubatte dufne. Duban bani marra sin sin ba. Basam na sigat. Man kamar sembe bro. Asu man baka kana dalka. Manu mashin bektu li shani argitani mana shi wala asin bayin bi na tutti mana tu mana shi tu marku akam garu mana musi tu furda ay arasi tala ramois nagar tu mana baka ire fula jula mesti asik sikika ire ana waya tu jale ram in kalladi bagi ana in kallate ani mo tara kon furda furdina sadote Isti mulata. Mulata ngeli zamun. Na bishani amare ko wal arganne jirra. Matarame kanje tuda. Kana bi ya America or. Saati me ko wal barbanne sayu. Saati me ko wal barbanne ne. Mudanno anjay ba she mudan de haray tuda. Bilbili ko. Mana tabe gudda de miti don san wallala me miti. Dan ani nan kuwa gede tu setan ni bila shi gole ke satti ti kollo. Albiri mo bana mudi. Na da ba ta korro di risiki kada te kada te na da wante tu da bira rutte anu ko. Isa yo rasul ki ke gaba dem sa mudi mene be. Sawa ta kan ti gaba te. Dur silma rada de be gaba tan duro shi. Wa wa ka. Yesu muzi. Na jai be. Anu ko do kana yu saati me kan da. Kuna asma fille fille da anu sa yuri sori da kuma asma ti asma ti kuma mana joror sa kan jedo kuno do kan mara shin ke ma matu mana joror sa kan asi sterin ke de mana gari ko tun anje na ka shin kuma de ko de kan ba wa ka wi mana du si u ko fille da wadda shofto ni wan intili da bakan sa malje kudura fudura dan be kama da biya kana calam tire Ethiopia njere adza wa Ethiopia da silatu wae da bibinne re chud janti sa nasti ma ta katare gole ba si ti bare de ngade fa gar bale bare de ere de tadi wan baila e mulla tera se de ma ta ko mulla te gar wan be ma tu sa te wan dale be gar hi mulla ta ai de tera ma tu be Yo malti mulla de ti malti mulla da. Me mal matu sherra mulla da wanta ko jira. Mana ka ba jira? Am dona renzuru jamma. Sob dani ma dubbi se nama ba system kana go system sini go yamane. Muntu mulla tu bare ti na karu ba ka dersi shi ba ye bare da. Si da du na mi. Mana ni mon bare do? Ma ye sta bare da arga tim bare du tim bare. Anu ko sa funda ter me na funda. Ani mo esa ಬರೇ ಬರೇ ಅಂತ ಬರೇ ಕಾರ ಪತಾ ಎನ್ನಿ